Warra amata dabree qofa osoo hin ta'in ka achiin duraatiis nama hedduu addunyaarraa galee mara nama muslimaa ka addunyaarraa galee jannata rabbi haa kennuuf jenna. Nulleen dhiiroo amatanii eynamoo hin eynuu rabbuma qofaatu beekaa nam tokkollee nuu hin beeku. Kanaaf ummata keenya gaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii baatii tana hedduu fala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ashaddu ila alkhayri min arriil mursala. Hadiisa Bukaarii nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ergaa rabbiitiitu khayrii carraaqachuudhatti ariifataadha. Iwaahuu daddafaadha. Qilleensa rooba dura fi durra isaa khayrii carraaqachuudhatti daddafaa ja'an. Ergaan rabbii sallallahu alayhi wasallam kaana ajwada annaasi. Na dhagee'u jirtanii? Ergaan rabbii alayhi salaatu wassalaam arjaa namaati tahee ja'an. Yoggaanii fi harka laalamu arjaa namaati. Hoggaanii fi dhaabbata laalam bareedaa namaati. Roorroo dhorkataa namaati. Bareedinaanii safteen qabu, arjoominaanii safteen qabu, gootoominaanii safteen qabu. Haalaanis kaana rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan rabbii uumaadhaan hafteen qabuu je. Haalaanis waa hafteen qabuu je'an. Yoggaanii fi Anas ibnu Maalik radiyallahu ta'ala anhu kije'e jeeyni nurraa jeeynaa hoggaa dubbiin jabaatte yattaqii binnabiyyi alayhi salaatu wassalaam. Nabii rabbiitiin tiqa eeggataa je. Nabii rabbii jala dhokataa je hogguu dubbiin jabaatte. Jeeyni nurraa jeeynaa hoggaa dubbiin jabaatte nabii jala dheeysaa je alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf baatiin Ramadaanaa bakka sadii baafnee harki duraani dabree harka lammeeysaa gartee xumurarra guyyaa 18 19 armarra waliin ejjina kurnan boodaa ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaami masjiidatti gartee galan kunoo guyyaa tokko qofaan nu hafa takka guyyaa lamaa hafa. Kanaaf hawaasa keenya ka dhiiraa ka dhalaa gizee masjiidatti dhiyaatan, gizee masjiida galan, gizeen salaata jidduudhaan muranii hin deemne, nama hedduu ishaa'ii salaatee kute, nama hedduudhaatiitu gartee taraawii rakaa 2 gale, 3 4 gale, 6 gale, witrii banaa dhiiseetuma caluma je'e yaa namni. Osoo moggattillee achi galeetuma witrii qaru godheellee kutee ka wayyaa. 4 salaateeti aboo gaamma ja aboo gaamma. Gaafiidhaa beeki aboo gaamma jechuun kun waatu jala jira. Rakaa 4 salaatee mire aboo gaamma. As booda maaltu jira? Gahee ni qamaanaa booda jira. Isin akkam isiniif fakkaata? Aboo gaamma waan birootti ni ta'u laa. Aboo gaamma karaa shamarraniitiis aaddee gaamma jetti. Aaddee gaamma akkana jaan karaa isaaniitiis. Amma tokko tokko harmataa yogguunii fi taraawiin eegalamte. Ganaa sumuunni guutuudha afimee je'e wa xiqqo taa'ee walitti haasawanii hoggaa gataa leele ol ka'a. Ati silaa ha jalqaba yogguu imaamni Allahu akbar je'e wajjiin ol ka'eefi ati ka hanga inni saffaa tokko dha'u cal je'ee taa'e waluma qixa harkanna yaadde rooba. Adeero mee akka namni kun itti yaadu jiru laal. Yoo namni tokko ka'ee ganaamaan dukkaana bane maallaqa si duraa farse isuma booda immoo ol seeneetiin afarsaan numan ta'an. Yoo nifi namni tokko si dura ilmaan 5 6 7 haleele ammuma jaartii takka fuudheetiin ammumaa leelaan numan ta'an. Nama amna ganama si dura bee ammuma gabbeetiin ka deemsi keessan wal qixaa ammuma bira dabraan numan ta'an. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Aashaadhaan akki je'een yoo na dhagee'u jiraattan warri salaata kara kuttanii yaatan yaa Aashaa inna umrataki je'een Dalagaan umraa ati dalaydee je'een alaa qadri ta'abik. Wa fi riwaayatin alaa qadri nafaqatik. Hanguma walirra waciin itti hoddommaatte sawaabni guddaadhaa beeki jeen. Hanguma laffaatiin itti hoddommaatte sawaabni guddaadhaa beeki jeen. Kaan quraana 30 ramadaana kana 5, 6, 10, 13 buuseeti kaan hin buusinii kaan takka buuse. Sawaaba namticha gartee achii saniin aniis asuma taa'ee argadhaa haa meelaan. Kaan ishaa'ii salaatee gara galaa kute. Kaan amma taa'ee witrii aamiin du'aa'ii je'ee gale. Inni manuma taa'ee coree isaa afarseeti sawaaba eenyu waa beekaan gara rabbi katabeef yaaqe. Akhiraa dhaqee dhufee beekaa minurraa dhiisaa kaaya. Taa'ee ajandaa isaa banee mana. Kanaaf baatiin jalqabni duraa baatii rahmanni keessa jiru. Baatii araaramni keessa jiru. Baatii ibiddarraa nama bilisoomsuun keessa jiru. Kurnan duraa san. Kurnan walakkaa kanaas baatii araaramni keessa jiru. Baatii rahmanni keessa jiru. Baatii ibiddarraa bilisoomuun keessa jiru. Baatiin kurnan boodaatiis baatii araaramni keessa jiru. Baatii rahmanni keessa jiru. Baatii ibiddarraa bilisaati jechuunis keessa jiru. Kurnan guutuun ibiddarraa bilisoomuu ni qaba. Hadiisa baatii ramadaanaa yogguu seente halkan hunda rabbiin ibidda jalaa nama bilisoomsa hadiisa jiru jira. Baatiin ramadaanaa baatii araaramaati hadiisa jiru. Baatiin ramadaanaa baatii raamataati hadiisa jiru. Kanaatiitu sahii hadiisini. Kanaaf hawaasa keenya warri na dhageessan. Nuti silaa'iisi gamni duraa baatii ramadaanaa yogguu seente akka waan takka sinsinniitti itti fiina maziidatti taraawiyatti hoggaanii fi xiqqashoo achi garagale aboo soomanni nurra ciise aboo soomanni nurra ciise eessa sirra ciise sii soomanarra ciise nama meeqaan soomanni nu dura achi garagale jee boo'u jira atoo nurra ciise mee akkatti sirra ciise sanim sirra ciise ifirra ciiseeti nurra ciise jaa. Biyya olii tana keessa takkaatiitu jaarsa tumee beeytu hoggaa kana ayli qabdi yogguurraa quufte humnan qabu innin yogguurraa quufte jala deebiteeti isa ifirra aansitee harka isaa goggoysitee qabdee nama addaa baasu ifin yaamuu deemtii beeku. Uuu na dirmadhaa najjeese najjeese jette. Akkasin namni ollaa fiiganii dhufanii aboo dhiisi kaa dhiisi kaa ija. Inninis keeysii daraniiti kaaye. Akkana na gootee jechaaniituma birraa irraa. Ka'aan baan. Kanaaf soomana ifumaarra ciiftanii narra ciisee sin je'ina. Jajjabaadhaa. Baatiin ramadaanaa baatii keessa iimaana keenya guuttan. Rabbumaatiitu quraana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala la'allakum tattaquuna je. Baatii ramadaanaa keessa sodaa akka dabalattaniifi je. Soomana yogguu soomannummaas na dhageessaniimi. Yoggaa soomana soomanan ammaas nyaatarraa soomanan. Waa nyaachuurraa, waa dhuguurraa soomanan, jaartiirraa soomanan. Kana waan nama fursiisu isiyyii ja'aniin. Kan lammeessa wannirraa soomanan, kijibarraa gartee soomanan, ragaa kijibaarraa soomanan, muuziqaa caqasuurraa soomanan, takkaa'uu fandishee waan dibbee qabdu waan dhiichiftu. Baarakallahu jechaa harma cinaa kaayanii. Shari'aan akkanaatiin waan jirtu yaa akhi. Shari'a taphachuun sirrii. Waan dibbee qabdu caqasuun haraan. Waan nagaariita qabu caqasuun haraan. Kana gartee irraa soomanuudha. Fandishee caqasuun haraan. Fandishee kana nama beeytaniini. Hamazuumaa baasu kana haaboo. Harkan uummanni keenya itti xeebbii gadhabatee soomanuu nu ture sanka. Bar dubbiin uummata keenyaa kun namumaaf hin galu. Kaan tiiviitti banate irra geeffate Suudi Arabiyaa caluma taa'ee yogguu sudeessi quraana qara'u maasha Allah ja'a taa'ee akka waan achumaan salaatu jiru tokko hin fakkaatu. Yogguunii fi gaarma taa'ee tiivii jila. Hamma zuumaa itti gattuqe armumaa hafarsaa ba'a Ramadaan. Hinafne isaaf soomanee beeka. Durattii xeephii keessa kaasee takaanii laala sirii kana haa barcaadhaa ooyiruu yaa'anii beeka. Ammoo mobaayilun daadiitu gartee qaba ka amma. Yoggaa soomanan dhalaa harkaan hin tuqan, dhiira harkaan hin tuqan, hiriyyaa ummaa tiyyaa tiyyatee ziyaaruun haraa. Hiriyyaa akkoo tiyyaa tiyyaanii gudduma tana ziyaaruun haraa. As dabri hiriyyaa abbaa guddaa kiyyaa tiyyaanii harkaan dhalaa tuquu dhabu, afaaniin kijibuu dhabu, nama meeqaatiitu warraa haloo haloo eessa jirta kuunoo bakka kanaatiin jira jedhee kijibu. Ka magaalaa tana fiixoo olii jiru fiixa gadii kanaan jira jaa. Hagandabduu keessa hin jiru takkaa kunoo kolbaa kan ta'e kan jiru naannoo dindilaa tana himata. Soomana namni qabu kamitti kana kijiba. Ummanni salafaa akka jedhan qaala baadu salaf haawanu siyaami inda salafi tarku xa'aami wa sharaab. Irra xiqqaan soomanaa ummata salafaa biratti nyaataa fi dhugaatii lakkisu. Jabaan isaa too maal? Gurraan soomanu akka nama namanne yaa ganda keenya. Arrabaan soomanuudha akka nama arrabsine. Akka gartee arraba kanaan waan hin taane hin jenne. Harkaan soomanu, qalbiidhaan soomanu, miila keetiin soomanu, ija teetiin soomanu, qaamni kan kee kun guutuunuu si soomanu. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam akki jedhan guyyaan soomana tokkoo keessanii yogguu ta'e falaa yarfas badiin dalagin walaa yafsuq walaa yajhal dalagaa nama wallaalaan dalagin dalagaa badiidhaan dalagin. Yoo namni daaqaa tana yogguu tokkoo keessanii namni lole ani soomanaan qaba ja'anii yoo namni isiniin lolellee ani soomanaan qaba ja'a jalaa didaayii ja'a. Baatiin baatii keessa marxifachuuti. Baatii halkan Laylatul Qadrii keessa argamu. Baatii gartee hulaan jannataa banamtu. Baatii hulaan ibiddaa cufamtu. Baatii shayxaanni hidhamee jiru. Tilaayii summanni gartee ja'an. Mee namni yogguu jannanni banaadhaa ol hin seenin famataa yadkhulu yoomuma seene ja'a. Namni gartee hulaan ibiddaadhaa gartee cufaadhaa biraan fagaatin yoomuma gartee biraa deemaa ja'a. Kanaaf kitaanu yaa ganda keenya. Imaana baatii tana keessa guuttachuudha qabna. Iskooltaa ol kaayyachuudha gartee qabna. Iskooltaa jechuun akkuma isinuu beeytan san kaaye akka gommaa tirfii sanfaa maal jaalee? Iskooltu maali? Iskooltaa gommaa tirfiidha. Baatiin tun ta imaana keessa iskoolta ol kaayya. Ta ramadaanni yogguunii fi beellee keessa achirraa gartee dhiyana xiqqoo xiqqoo nyaachaa deema. Bar ummanni saayinsiitu ummanni saayinsii qaama namaa kana keessa waan dhukkuba ittisuu jira jaala. Dhukkuba akka jettee jettee dhufuus qaamumaan dhawee deebise jaala. Namni kun yogguunii fi kutee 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 laal dirree ta'ee qoonqoo dhabee maal ta'e dhukkuba firraan ittisuu jaala. Namni yogguunii fi imaana qabu imaanni isaa jabaa yogguu ta'e shayxaana firraa ittisa. Shariika badaadha firraa ittisa. Addunyaan isaan quttuudha firraa ittisa. Waaddila tokko adaawaa meeqaantamii jira san hunda gartee firraa ittisa. Kanaaf ayaanni quraanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala وفي رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وفي رسول الله أسوة حسنة إرجع ربي غيست قدوة هدنو غاري سنجري نمني هدنو غاري جرتوف أنيو جنان نما ربي أمني قيا آخرتي أمني نما ربي صداتي فتنة قيا قيامة صداتي. هايا إرجع ربي غيست هدنو غاري نكمل نوتات يبوجن يا غندكين سومن كنبي سومنت عليه الصلاة والسلام سومنو حجي كنبي غدي غدو صلاة كنبي صلاة صلاة بلتي منا كنبي نادا مناتي وجين جراتي جراتو إلمان كنبي ربي عليه الصلاة والسلام قديس قديسو الله وجين كين جراتي جراتو هذا أبا غرتي إيغچو هكذا مسلمة غرتي إيغچو uffata kanni uffatatti uffachuu nyaata kanni nyaatatti nyaachuu hanga inni nyaate nyaachuu waan inni nyaate nyaachuu huccuu kanni uffatatti uffatu waan inni uffate uffatu Hoggaa deemtu ka inni deemee deemu waa hunda kiisha keetirraa ol baaftee taargaa kan keeyfin maxxansitee deemu namni tokkolleen kasirraa qeebaluu hin jiru. Tana yoo sii fi kiikii akka keetii ta'e malee, daafkaa akka keetii yoo ta'e malee namni sirraa qeebaluu hin jiru. Gaafa kofoo gabbuuftee irra deemte san, gaafa mataa gudureessite san, gaafa gartee garaa kan kee qonqoo itti guuttee gattakashtee akka nama luuqaa takashuu subiirraa rafte san, gaafa qoma dhiibdee deemte san, gaafa jaartin roorrifte san, gaafa jaarsan roorriftee ilmaanin roorriftee ollan roorrifte san, ergaan rabbii irraa wala baatana dhibbarraa mi'a bi mi'a itti amanuudha qabda. Hajjitti deemuun duratti harmatti hajjii nabiin godhe barachuu qabda. Salaata ol kaatee Allahu akbar osoo niif hin jenne akkamittiin salaata akhii qara'uu qabda. Sa baajaaji yogguu bitte yaa akhii maddii teesseetii akkatti oofan agarsiisi jettaan. Makiinaa takka oofuudhaaf dura shufeera maddii ta'an akkana godhi siin ja'a. Uumaadhaa bar kafiishkaa karaarra dhaabbatee godhee si afuufe san fiishkaa qum jechuudhaami. Yogguunnichi xiit si godhe stop dhaabbadhu jechu. Dabarraan fitinaan si qabatte baajaayi tun teeti maallaqa keetii bitee siifii isa maaltu waliin naqaan seera mangistii mootummaa waliin naqaa jechu. Maal qaba silaa waan keetirraa seera yogguunnichi fiip godhe achuma dhaabbatu. Ati salaata baajaaj taraafiqaafuu ni dhaabde salaata armaan ol argiteetti taraafikni jiru jette sobaa beeki kun. Salaata taraafikni qabu hin jiru armaaniin ol erga. Soomana asiiniin ol erga. Hajji armaaniin ol erga. Sadaqaa armaaniin ol erga. Taraafikuma akka armaa ol jiru sirrumaa lakkis. Kumaandoolee. Hayogguu salaanni hin taane armaan ol deem deem. Abbicha dhufee fuula dhawee si haa balleessu maana balleessita namaan ja'a. Kanaaf salaanni nuti salaannu laa sallu kama ra'aytumuuni usalli. Se'edaanuu hoggaa nama barsiisan dalagaanis nama garsiisanii bar nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam udu'ateeti nama duratti akka namni arkutti nama duratti udu'ate. Hee waa'ee qaama dhiqachuudhaa Aashaan irraa qare. Aashaan irraa qaraatee beera wali qabdee yaa dubartoota jettee ni bar. Hey ani dhiira keessa niin qaanfadha. Jaarsa keessa yogguu janaabtaa dhiqatu akkana dhiqadhaa ja'atti himaa jette Aashaan. Ani niin qaanfadha dhiirarraa akkana jetteetti himte. Janaabtaarraa akkatti dhiqatan. Hii hoggaanii fi haadha manaatii wajjin adeemsa bultii manaa yoo ulfina mana keessaa naamusa mana keessaa ati armaan yogguu salaanni ol deemu nabiin salaata salaatee salluu kamaa ra'aytumuuni usallii akkaanan salaate kana salaataa ji akkaanan salaatetti khuzuu annii manaasikakum dalagaa hajjiinarraa qabadhaa ji akkaanan hajjii godhetti hajjii godhaa hiije sadaqaa nama dura kan akkitti zakkaa kannitan akkana waan akkanarraa kannitan bakka ittiin itti kannitan akkana ji salaata akkitti salaatan akkana ji mee keenyuma kana mee alala qalli gabaabsee yogguu samii Allahu liman hamidaa jedhu kana hogguu harka shanacha kana gara samii kana ol deebisu kana sii ta'uu siif ta'a jechuudha. Samii Allahu liman hamidaa sii ta'uu sii ta'a. Kun keenyaa beeka. Haya amma hoggaanii fi Allahu akbar je'ee ejju kunoo harkisaa qaama hormaataa gubbaa kaa handhuura jala waan jiru beeyta. Kunoo achirra jira harkisaa xarafa gadiisan. Kuni salaata keeti. Amma yogguu sila harka ol qaban kana inni asumaan gakkuchiisaa'u. Hajji dhaqaa adeemsuma takka hin beeku. Kanaaf wafii rasuulillaahi uswatun hasana aayaanni kun waatul buyuuta min abwaabihaa aayaanni kun ammaas mana yogguu seentan ulaan koottaa jee rabbiin. Mana yogguu seentan ulaan koottaa. Salaata yogguu salaatuu barbaaddan ulaan seenaa. Soomana namni soomanu hulaa soomanaatiin seenaa. Hajjii namni godhuu deemu hulaa hajjiitiin seenaa. Waa hundinuu yaa ganda keenya. Hulaadha qabdi. Kitaabni baabul hajji, kitaabul hajji, baabu salaati, kitaabu salaati, baabu xaharaa jee itti kaaye. Kanaaf wanni niin isinii dhaabu baatii Ramadaanaa kana waan soomana balleessu ofirraa eeyinee barannee ibaadaa waan goonu barnootaan rabbii keenya gabbaruun agartee qabna. Nama meeqaa qoonqoo nyaatee faxara arraa faxara kalee kadheen gaddaa dadhabne jee manatti hafe. Aboo warra garaa kanaan na guutame eenyutti guute? Meeni arra qoonqoon na garaa na guute niin dadhabee je. Eenyuun mari'ateeti itti guute? Eenyutti guute? Mee gaafiidha gartee kun. Ifumaa shanan jala kaa'ee itti gattakasheet dadhabee je'ee taa'ee. Namaatiitu itti dirqiin guuti itti jee itti guuchise gaafi. Kanaaf yaa ganda keenya laal yaa ayyuhalladhiina aamanuu jee bar rabbiin yaa warra rabbitti amantan aaminuu billaahi rabbi amanaa warruma amane kanaani iimaana dabaladhaa je. Bakka tii takkan taa'inaa sosso'aa jee rabbiin yaa ayyuhalladhiina aamanuu aaminuu yaa warra rabbitti amantan bakka kaleen taa'inaa dabalamaa deemaa jechuudha bar. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu jeeti wanni aaminuu biroo itti dabaluuf maaliin gaafe kun? Ayaanni quraanaa kan yaa ayyuhalladhiina aamanuu istajiibuu lillaahi walirrasuuli idaa da'akum limaa yuxyiikum. Yogguu rabbiin isin yaame, hogguu ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam isin waame, gara waan qalbii teessan isin jiraachisu hurrisaa dafaa deemaa dhaqaa jira. Nama meeqaantamii baatii Ramadaanaa kana salaatarraa wal qabatee soomana bichaa itti hidhee taa'u jira. Soomana bichaa ammoo soomanni arkaana meeqaarra jira? Afree isaarra jira. Dura gartee arkaana shahaadaa, lammeessaan salaata, sadeessaan zakkaadha, soomanni afree isaarra jira. Waa hunda kan qabne armaa baatii Ramadaanaa biyyaa soomaneef yaa tawwaab yaa taa'ee. Tubaleynaa ja'achi akkanaa mi'an biyyo. Kanaaf baatiin Ramadaanaa baatii imaana keessa gartee guuttatanii waan itti jirru nu hundinuu wal beeynaa badii adda addaa ka Ramadaanaa ka dowriin isaa dowrii ajnabiyyaa taatii jira. Bakka dhalaadhaan wajjiin ta'u yoo ta'e malee